Keeti. Eega nu boojitanii. Asri, Ooyye Habiib. assalaamu alaikum. Adaama Mangisti. Waalaikum assalaam. Akkam Jirta. sirlee haa? Maal jette neetworkii si qabe? Qaaraa si nyaachisee Eh. hin milite. Hankasi dura osoo ati hin dhufin na nyaachisanuyyuu as jalaan baasee as keessa ofirraa kaa'e kun guutuun isaa as jira. An Abbaa kaarruu shittoo qabaami kaarruu keessan akkana baasee suutatti muree asiin osoo hin argee harka jalaan baasee dubaalaatti ofirraa darbe. Argee jira. Fayyuma. Alhamdulillah. Nagaa. Jirra alhamdulillah nagaa malee homtuu hin jiru. Baga jiraatte. Rahimaa Arsii Love. Halo, tamana citaa bira suutaa kaate suuraa kaatin dubbadhu mee lubbu. Doktor ani tiyya fixadhee gaafa tapha faayee booda jennee wajjin dubbannee turre. Mee qo'itaan dhageenna sagalee miseenjaraan dawwale ati Sumayya. Ba miseenjar ne anchi. Ta sagaleen dhagahin tana dhageenna. Rahimaa dubbadhu mee. Akkam naga jirtu? Maasha Allah sagaleen akkam bareeda. Nagaa wallaa fayya. Akkam naga jirtani? Nagaa nagaa fayyuma. Jirra walla doktora yeroo baay'ee wal argadhallee nan galchitanii walla hedduu sin kabaja hedduu sin jaaladha. Eessarraayi? Maal jettanii warra Kuweet? Warra Kuweet maasha Allah. Warra Kuweet. Maasha Allah. Warra Kuweeti. Daa'ima kaa lubbu ganama warra maasha daa'ima kaa anchi. Ati ta dhiyoo tana qeerransa guyyaa tokko qeerransa naa kennite takka qeerransa haa jedhu. Isi moota biraati bada. Rahimaan tun ta'a. Hin saalfattaaree. Anuma gaafa geemiiti. Lubbu ati ta dhiyoo tana qeerransa naa kennite tani. Aboo maaliif baaftan biyyee nyaadhaa isin. Ee. Laan hin baafne hin Eshi jiru. eshi sareet. Ee doktoraana. Eshi eshi waan si baasan si bar. Xiqqisoo isii duubatti achi siqi dhufetiyya. Hayyaatiyya xiqqoo mul'attu Laan duubatti. hin baafne. Qoy mee mucattiin jabdu maal hojjatta? Maal jettan? Kuweet akkami waggaa meeqa jirta Mamma Kuweetii? araba dalagaa. Maal tokko shofeessa jara na mute godhadhaa. Waggaa afurii. Waggaa 4 Kuweetiin jirtaa? Ee. Okay. Abbaa manaa qabdaa? Hin qabu. Seerumsiisu moo jaartii lammaffaa si fuudhuu Hin reefu qabu. keessaa tokko. Maal jettanii? Si heerumsiisuu fi ka jaartii hin qabne Akkuma si heerumsiisuu fi jaartii lammataa si fuudhuu keessaa tokko filadhu osoo siin jedhani kan fudhattu. Asliin si heerumsiisuuf jaartii lammaffaa si fuudhuu keessaa tokko filadhu osoo siin jedhani kan filattu. Ka jaartii hin qabnetti si heerumsiisuu fi jaartii lammaffaa natti heerumu. Laa doktora ka jaartii hin qabne fedha. Garuu iddoo si jaalladha, iddoo si kabajaa. Ibtaa kana maa jibbitu shamarri jedha baraan. Qaba Rahma Rahma gaafii sirraa qaba. Waggaa 4 Kuweet galuun kaan heree amma. Eh? Galuu gaheera. Galuu Wallaahi. gaheera. Neetworkiin hin jiru biyya bara. Madaama jechuudha. Asli Oo. Maaliif reefii waan dubbatte ijoolleen diksiisa asiin seentu maaliif akkas jettoo? Akkam. Anu ijoollee diksiisii bara. Maal jedhanii? Ijoolleen diksiisillee seenti ka jette. Ijoolleen tiktookiin fayyadamti jedhee. Anu ijoollee diksiisii. Warri tiktookiin fayyadama. Anu ijoollee diksiisii siin jee bara. Maal haasofta? Si malee eenyu ni ree hin agarre kan. Hin agarre. Hedduu jira. Eessa jiran? Eessa jiran? Hedduu jira. Ay, maqaa barreessuu irra jira. Maasha Allah tabaarakallah. Kenna maarreedha. Asli ati diksiisii miti? Ati sirka. No, ati diksiisii miti hin jee bara ati of hin lakkoofne. Ani moo. Yeah. Hangaara cilaaloti. Yeah, sanne sirka garuu ana qofa actually. Yeah. Ee jira hin jiru sirkan. Yeroo wayii makkatti funduuqa ijoolleen diisiis dalaydu tokko Haasan rabbi isaa araaramu kadhiyoo kana kireeniin meeshaa baasu irratti kufee amrii ta'e sun nageesse. Bakka yoo jaraati waan mannaara diisiin jiran uffeeyanii ila amaarinyaa kana funduuqa arabaa keessa deemanii araadaan jara malee hin jiru. Na cinqanii obboleessoo. Uummata akka bakka horii Anaaf ati bar makkatti wal agarreera asli. Akkuma horiitti wayya. Makkatti wal agarreera bar. Mshwaara si kenneeraan. Bakka sargiiti si fuudhe. Haati moo Ani eeka gassaalaadha. Birri meeqa irraa fudhattare? No, birri sirraan fudhanne, birri osoo sirraan fudhatin actually guyyaa san shorxatu dhufe ta'ee waatu dhufe ta'ee hin beeku. Sargiin sun sargee nuti rabbi ja'aati. San booda ati hin turre numa galte. Sargi isheetichi ishee wannooti. Yaa makiinaa guddaadhaan isin fuudhe, makiinaa jeemsii kan harkaa qaba itti gaafa ta'u sun gaafa lammataa na biraat no. Sargii sanitti poolisiin dhufee sihii ijoolleen biraallee jirti. Gassaala bakki hin yaadadha I think. Yaa. Laa waliin agarre hawaatiin sobi. No. Waliin agarree ilaallan. Akkamiin waliin argini? Ajab san gaatee actually gisee san yaa doktara illee barumsa irra jirta. Mammad wadallee nu geessenu. Eh? Wadallee beeyta Mammadiin? Maali jette? Mammadiin beeyta? Hin beekee? Isaan nu Ambar geessenu. 1436 Saawudii seenee bara. Yaa. Okay. Queen fuufuun tun taphita Suudii takka. Mela gaafadhu gaafadhu. Adama idaati kenna maashaallah maashaallah. Queen dubbadhu. Tami. Salaamu alaikum Asli. Waalaikum salaam. Maa fuula goortaree Asli? Akkasuma naga nama hin beeknetti fuuluma goora. Amaluma kiyya. Eessarraa? Situ nan beekne malee an si beekaa bara. Eessatti? Eh? Asli akkaawuntiin kee biraa beeti jira. Hiikkadhee dhufuu oolu na goosista. Ati ta Su'uudii jirtu akka ta'u obboleessa biyya kanaa qaban an jette wayi. No, ani Kuweet jira dhala. Dhageetta? Hin dhagahu. Wallahi Maal Kuweet marra jira. beerri Kuweetarra akka miira keessa galtanii gatii kanarra ol yaatan. Wuxulli. Hin jettu kaa. Wuxulli. Oromiyaa ati homaa argatte wallahi. Oromiyaa. Wuxulli saroota. Maraatera nadhoon Kuweet maa ol yaate gatii kiyyarratti. Eessa dhaqxe qimamoonni Dubaay? An Kuweetiin dhufaan jiru habiboche. Ene Kuweet limata አይደለም ዱባይ deemuudha. Dubaay Su'uudii. Sadi bakka tokko beerre shamarri Kuweet sadi bakka tokko. Haram kida wallahi. Carraa warra Su'uudiitti kennuu qabda, warra Dubaayii kennuu qabda, warra Bahareenii kennuu qabda, warra Beeruutti kennuu qabda, warra Oomaanii kennuu qabda, warra Katarii kennuu qabda. Bakka tokko sadi moo? ما ينفع كده يا بنات. Gaarii mi akkanni? Walii yaaduu wayya. لا إله إلا الله محمد رسول. Gaduudha warra dhiirallee nana. Si jammaar gurbaan alaa Starbucksii si affeera jedhaara. Reedi Starbucksii ni affeerta? Baabaa haraamaa naan jette. Inumaa baabaa ayyuu. Intalli hangafaa ta'e heerumsiisee seenan heeruma hin genne maa? Dubaay deemuuf warri Dubaay maal jettarre? Leencoo Dubaay dhufaara maal jette dhufu? Raamaa tiyya habiibti. Raamaa qoy mee ati erga dhumee deebii wallaahi bakki nuti si galateeffadhu dhabee bar siraamichoo. Miskiina bara inni kun nama idilii kanaa kan hin dagadhu. Deebii erga dhumee ta'uu rakkoo sun kophaa wajjaa sofna. Ergadhu. Eewa viidiyoon bal'ina akkanumatti haasofna. Si waraabanii na jala. Na jalaa si waraabanii viidiyoon bal'ina ishee. Hayyee. Ati guyyaa beellama addaan wallaalte gaafa kaan qeerransa naa kennite bar guyyaa geemii beellamaatiif bittee kennuu wallaalte. Laa gaafa geem jalqaba taphattu Idrisii waliin taphattu makiinaa diimaa sii kenne. Eeshi. Gaafa kaan irra gaafa arabaa waliin taphattu. Osoma geemi ka'ee gurraafee achuma ganamaa jira. Ay sareeti. Hirriba siin kute. Ee. Akkamitti qeerransa bittee raftaan? Osoo silki keessaa sitti utaalee si nyaate hoo? Wallahi sumaa eegeetumaan bakka hirribni naaf galgala biraa deemnee galuu dadhabeetumaan osuma ilaaluun hafee jira. Garuu lafaa fi alhamdulillah mo'attoota iddoo tokko gammadu. Sareeti yaa wallah. Ayyo mataan shakkee qillee bakka qeerransi ol utaalu arge. Eenyuma badhaatuun taggeemi bitti qophooftee hirribni kutee. Madaamiin waame moo sa'aatii an taphadhu hirriba kuteen jedhe shakkee maqallee Rahiima malee duuban laalle dhuma milkeeffanne bakka madhitti si galateeffadhuun dhabe sareeti. Akkami? Wallahi alhamdulillah duraan Rahimaa qofadha dodolaa haguma dhiyootti dabale malee. Dhiyooma kana gaddummaa eegalte. Rahimaa arsii qofa.